Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu wa ba'd. Gaafii deebisaan harkatiin mata duree jiruun walit dhufne. Mee Abdallahi, gaafii maal qabdaati? Nabii fi sahaabonni salafiyyaaniif yaamanii jiranii. Waan ajaa'ibaati. Salafa saalii jala yaanaa Nabi Muhammadii fi sahaabaan ja'anii jiranii, Abii Bakri, Umara, Nabi Muhammad. Khulafaan afran, sahaabaan gurguddaan kun salafa saalii jala yaana ja'anii jiranii gaafii jiru. Ee ja'an yoo tahe, salafni saaliini Nabi Muhammadii fi sahaabaa duraa sun eenyu? Maqaan isaanii eenyufa beeytammee? Salafa saalii jala yaana, salafa gaggaarii jechu, warra gaggaariidhaan nu dura dabre jala yaanaa jechu. Salafiyyaa jechuun warra gaggaarii, waan gaarii dalagee nu dura dabre kana jala yaana jechu. Warra gaggaariidhaan, dalagaa gaggaariin nu dura dabre hordofna jechu. Warra dalagaa gaggaariin nu dura dabre hordofnaa kana Nabi Muhammadii fi sahaabaan ja'anii. Ee ja'anii yoo ta'e, namni gaariin sahaabaa fi nabiin jala deeman sun eenyufaadha? Ee, maqaa isaanii ni beektanii? Laa. Yoonii fi namni isaan ittiin if yaaman kun hin jiraatin. He? Edaanuu jarri sun kanuma salafa saaliha jala yaanan jiin warra jannataa ta'anii. Na Abu Nabi Muhammadun fil janna wa Abu Bakri fil janna ahadu asharatul mubashariina bil janna dhageenya jirraa mire. Jarri kun odoo salafa saalii jala yaanan jiin ta'an jechuu warra jannataa. Yooniif ammoo ittiin if yaaman tahe, namni isaan ittiin if yaaman eenyu? Alaa fatratin ala inqixaa'in min rusul akki janiin, zabana nabii fi sahaabaa duraa kanaan zabana jaahiliyyaa janiin, zabana kufrii. Zabanni zabana kufriiti, ittiin if yaamuu inuman ta'u. Kufriidha. Wanni isaan duraa sun. Inumaa warra usuulaa biratti zuu fatratin bil far'i laa yuraa'u wa fil usuuli beynahum nizaa'u. Namni odoo Nabi Muhammadiin ergamin dura warri du'e kun zabana fatraa jaama. Nabiyyiin hin ergamen jiru jechuu. Hogguu kana walikulli qawmin haad aayata juu jala adwol bayaan. Wamaa kunnaa mu'adhibiina hattaa nab'atha rasuulaa aayata juu jala Ibnu Kasiir, Adwol Bayaan, Fatul Qadiir, imtihaana godhamaa. Warra nabiyyiin ittiin ergamin san ka du'e maal ja'amaa janii jira. Salafa saalii wanni bakka san jiru hin jiru. Salafni saaliini nabii fi sahaabaa duraa hin jiru. Hukumiin nabii fi sahaabaa duraa kun walaloo usuulaa kaniin amma isinii qara'e kana keessa deebisaan isaa inuu. Salafa saaliha jala yaanaa odoo hin ta'in, jara saniin jannata seenan moo ibidda seenaniin khilaafa qaba. Fitra fitraan isaanii sun ammas hin duroomsitu. Maalirraa? Hin duroomsitu. Diinirraa isaan hin duroomsitu. Akkas jaama. Asirra deebi'ee wanti salafa saaliha jala yaa ni yaana ja'ammo ja'ammoo hin jenne jechi jiru kun, jarri yoo ja'an eenyu ja'an hin jiin, nabii fi sahabaa dura wanni jira aadatal jaahili walaa tabarrajna tabarrujal jaahiliyyatil uulaa. Amma Rahiiqul Maktuum irra ka jiru maa qablal bi'ithaa jeet, Nabi Muhammad ergamuun dura zabana kana zabana jaahiliyyaa jeniin. Namni ilmii hangana hin beekne hin jiru. Wanni Nabi Muhammadii fi sahabaa dura dabre kun zabana kana maal jeniin maqaa isaa? Zabana jaaliyyaa jeni. Jaaliyyaan tun ittiin if yaamuun taatu. Kitaabaan ammoo kitaabni musaddiqan limaa beeyna jedhee kitaabni kitaaba ni dhugoomsa. Nabiyyiin ammoo hundi nabiyyoota ni dhugoomsa. Nabiyyiin wa mubashiran birasuulin yaatii min ba'dii ismuhu Ahmad kun ni jira. Hayyee, nabiyyiin nabiyyii jala deemuun ni jira. Salafa saalii jala yaanaa jarri jee hin jenne ja'an yoo ta'e, zabanni sun zabana kufriitii eenyu jira? Ahaa, aboo, salafiyyaadhaan aarsaan kafalinaadhaa, dubbiin tun rakkina qabdii waan jiru. Gaafii itti aanu meetam qabda? Gaafiin itti aanu gaafiin deebisaa hin harkatin. Maqaa muslima ju'u kana firqaa 70 fi wayi nabiin jeesan kun hundi maqaa muslimaa kana qabdi. Maqaan muslimaa kun warra bid'aa, shi'aa, ahbaashii, warra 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 jennu kana guutu qabata. Jara kana hundarraa qulqullaa'uuf maqaan muslima jiru kun jara kana walitti tokko nu godha. Walit daaballi qushaasha wali guuruu jedhama. Nuufi qushaasha kana tokko waliin nu godha. Qushaasha kana dheefa salafa saalii jala yaana jennee jedha. Bareedaadha. Waan gaarii jette jiin. Mee ati maqaan keenya? Abdallaa Abdurrahmaan. Abdallaa? Abdurrahmaan. Abdallaa Abdurrahmaan akkana jenna. Hadiisa irratti maqaan keetii fi maqaan abbaa keetii kun hadiisa irra maal jedhama? Irra bareedaa maqaa jedhama. Achi siqi jiin gammati. Hoggaanii fi kana jenne waan maqaa kanarratti hogguu deebine maqaa kanarra gisee deebite. Irra bareedaan maqaa Abdurrahmaanii fi Abdalla yoo ta'e Abdurrahmaanii fi Abdalla yoo ta'e naman salaanneetu maqaa kanaan if yaama. Abdalla maqaa jiru kana naman salaanneet ittiin if yaama. Abdurrahmaan kana naman salaanneet ittiin if yaama. Abdallaa kun faajira namaati inumaahuu gabricha rabbii ta'uu odoon ta'in yoo ta'e. Kanaa je'ee maqaa nabiin je'e kana nabi Muhammad je'e kana nin balleessaan wallaala taati. Wallaala taati. Irra caalaan maqaadhaa Abdallaa fi Abdurrahmaan hajuu kana. Namni maqaa baa kana baafate naman salaanne yoo ta'e. Fakkeenyaaf. Aboo maqaa kana maqaa nama akka malee hundaa baafata waan ta'eef dhiisuun qaba je'ee hadiisa nabii san bilaash godhuun kun beekumsa amma kun imaana jaama. Wallaala dhaqqaba. Maqaa walaa tamuutunna wa antum muslimuuna jee. Isin hin du'inaadhaa haala muslima taataniin maletti jee. Yaa Rabbi zabana kana firqaa heddummaate walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuuna bageettu san illaa wa antum salafiyyuuna faa odoo goonee yoo jeeyoo. Kun adaba dhabuu jaama. Rabbi irratti fahamii faxinummaa irra barbaaduu jeniin. Rabbiin jee malee tasaa fiduu. Tasaa fiduu. Akkana dhiira. Laal maal jetta amma dubbii tana keessatti gaafa san firqaa takkatti harkamaa Rabbiin keenya hin beeyne isarraa haftee dubbiin. Aboo maqaa muslima kana kaniin ati tokko ta'aa jiru Muslimummaa kanarra tokko tahaa jiru kana nama hedduu dhufee isinis seena qushaasha walitti ida'uu hamaaqa wali guuru jedhama. Booda isintu qayyarata. Ammaaf ammoo maqaa muslimaa isinii baasee jee rabbiin. Booda isintu qayyarata. Kun siyaasaa rabbi baasuu jeniin. Sirriitti. Wallaahi si jee. Booda isinii qayyarata. Ammaaf ammoo maqaa muslimaa isinii baase. Gaafa zabanni booda dheerate firqaan yoo heddummatte maqaa kaniin an quraana irratti himu kana ni dhiiftanii. Kun gowwummaa jedhama. Haqa bakka akkas jettu hin jirre. Istidraakun alallah adaba rabbi irra dhabuu jeniin faxinoomuu jeniin. Rabbiin gaafas hin beekne laala amma akkam gootaati. Akkas siin jeessan rabbiin gaafas hin beekuu akka kunii fi kun argamu. Hee duuba ati aayata kana yaada keetiin nasakuu barbaaddaayii yaada ifiitiin aayata rabbii nasakuun akkamitti ta'a? Allah Allah. Sammaakumul muslimiin walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun dura nuun yaameet hanga du'a ittiin if yaamtan nuun jee hanga du'atti bar. Hee maqaan nabi salafiyyaa miti rasuulullahi maali muslima wa ana awwalul muslim Muslimiin. wa bidhaalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ahaa inninis maqaan isaa muslima ummanni Muhammad maqaan isaanii muslimtoota. Maqaan kun firqaa heddummaate waan ta'eef hafu qaba jennaan aboo rabbii kee jalaa haftee dubbiin. Hee akkana jettan. Maqaan Abdallaa fi Abdurrahmaan yoo ta'e, maqaan Muhammad yoo ta'e, Muhammad kun maqaa nama bareedaa yoo ta'e, namni hin salaanne yoo maqaa Muhammad baafate. Kanaa jecha maqaan Muhammad kun hafuu ni qaba. Hin qabu hin qabu. Warri hin salaanne nuti muslima taane yoo jee ganda keessatti. Tanaa jenneeti maqaa Rabbiin baase dhiifna. Hee? Yaa Rabbi maqaa kana nama hundaa baafate jenneet maqaan ati baafte kun dulloomee jira jennaan Rabbii keenya. Rabbi nutti hin godhin. Ni dulloome yoo maqaan kun? Hin dulloomne. Rabbiin hin beeku waan ganaa dhufuu fi waan ta'uu hunda. Hee? Asirra deebi'ee kun siyaasaa Rabbi baasuu jedhama. Fahamii ifiitiin Rabbi aayata kana dhiibuu jedhama. Gaafiin itti aantu maqaan muslima jiru fi salafiyyaa jiru tokkuma yoo ta'e muraadifa muraadifa jechuun waan lafziin addaa kamaanaan tokko jechuudha. Muraadifa yoo ta'e manxuuqa rabbiin dubbate lafzun muta'abbadun bi'i ka ibaadaan ittiin godhamtu sanii caala moo ka silaa Ulamaan taqdiira itti godhan kanaa caala. Amma fakkeenyaaf sharii quraanaa haa fudhannu. Aayata quraanaa dubbatee sharraa maanuma isaa kana addeessee mire. Salafiyyaan maanaan maqaa muslimaa kana addeessite yoo siin jeeyoo. Hogguusis saniin if yaamuurra shariin sun shariin quraana sharree sun. Amma beeka egaa salafiyyaatu muslimummaa sharree. Fakkeenyaaf akkana goonee mire shariin sun ittiin salaatuun ta'u. Aayanni sun ichuma irratti hafa. Waslaatta. Baalagee akkana yaatti hima. Hee abbaa fedhe ta'a malee. Alhamdulillaahi rabbii diin kana nu barsiise. Hogguun aayata rabbii kana ka waa cabsee bahu gizeen arke laa na gammachiisan jiin. Bar salafiyyaa jechuu fi muslima jechuun tokkumaa siin jaa ee tokkuma tokkichummaan kunuu ni fassareemi ee haa fassarullee mufassarii fi mufassaruun mufassirii fi ismal faa'il mufassirii fi mufassar yoo ta'es fassaraa fi fassarama yoo ta'es lafzii rabbiin je'e sanii irra caala. Sharii quraanaa naa godhi kana jecha ulamaan sharrahan kanarraa lafzii sanii ta ibaadaan godhamtuun san muslimuunaa sanii caala hoggaasiis. Baalage akka rabbi irratti adaba hin dhabne suuta yaajiin. Fatwaan sheekkanii hedduu jira. Kunii fi kun tokkuma hoggaa jee sheeka jettaan hin sodaatin sheeka gaafatu. Irratti adaba hin dhabne malee ilmi gaafatu hin sodaatanii. Maal jettan? Hogguu maqaan salafiyyaadhaa kun islaamummaa kana sirri qulqulleesse waan ta'eef siin jee hogguusis sa'e manxuuqa rabbiin dubbatee fi jecha ulamaadhaa ka jecha rabbii fassaru kana kamtu caalaa jettan. Sharii jecha ulamaa ka kalaama rabbii sharii godhe wanni sharii godhe amma salafiyyaa beekadhu. Shariin akka quraanaatti ibaadaan godhuun ta'u. Shariin quraanaa ibaadaan godhuun ta'u. Lafzun mutaabbadun biin ta'u jecha namaati. Ammoo jecha rabbi sharee qabadhu. Taphee. Salafiyyaan maqaan jiru kun yoo islaamummaa sirritti iddanaa baase lafzun mutaabbadun bii inuman ta'u yaammatu ittiin if yaamuun ibaadaa. Ittiin if yaamuun ibaadaa ka ta'u kanuma rabbiin jeesani. Ni fassare bareedaadha wallaahi ni fassare niin beekaanii si beeke gaadiidhaaf hin deema malee taphee akkaan si beeku na beeyte akki gootu hoggaas shariidha goota bara amma beeka salafiyyaa taanee jira shariidha goota eenyu sharree salafiyyummaatu sharree maal sharree muslimummaa sirriiti sharree hogguusis shariin ittiin salaatuun ta'uu jiin lafziin ittiin ibaadaan godhamtu kanuma quraanni dubbate kana muslim alhamdulillah Ga ammas amma kana gaafii irraa baanee jira hayyee Ammaa isaatu itti. Gaafiin tanatti aantu nama tokko hawaa balleesse haram dalayde jettee ibsuufi nama tokko ka ajaja shari'aatti kennuu deemtu waajiba sirraa feettetti himu. Salafiyyaa fi ikhwaana maqaa kana lamaaniin ibsuu hin dandeessanii gaafii deebisaan harkatin kanin gaafadhee dhabeerraa kun. Maal kajuu? Namni tokko salafiyyaa haa ta'u, namni tokko ikhwaana haa ta'u. Salafiyyaa ta'uu waajiba yoo ta'e maqaa salafiyyaa irraa dhiiftee aboo waajiba dhiiftee adillaa waajiba ta'uudha jettee aayata aayata dubbatuu hin dandeessu ji. Addeessu akkanumatti daawaa lallaal akkaan jee irraan deebi'a. Salafiyyaa ta'uun dirqama rabbii yoo ta'e aayata waajibaa dirqama rabbii ta'uudha. Aayata isaatii fi aayata isaatii fi kana himuu hin dandeessanii jettaan dirqama. Fakkeenyaaf amruun bimaaruufin naayuun an munkar jedhaniin aayata shari'aa kitaaba rabbii keenyaa kanaan akkana jedhan da'awaa bar hogguu da'awaa godhan. Waajiba dhiiftee jetteeti waajibaan an dhiise kana maqaa salafiyyaa irraa dhiifteetuma aboo dirqama rabbii dalagaa waddaliilu qawluu taalaa jettee himuu hin dandeessu jin salafiyyaa addeessuudhaaf. Ikhwaana hoo aboo haraam dalaydanii jirtan waddaliilu qawluu taalaa jettee ragaadhaa fi haram sanii wajjin ibsitu waajibaa fi ragaa wajjin ibsitu maqaa salafiyyaa jalaa dhiiftee maqaa ikhwaanaa dhiiftee maqaa jalaa dhaabdee takliifni warra usuulaa biratti khamsa inda jumhuuri usuuliyyiin awwaluhum ash-shaafi'i fi kitaabi risaala rahimahullahu dhugaa dhiiraati taphe akkaan jedhe geeyse dirqama gizee addeeysan takliifni kanaaf kan lafa jira waan waajiba juu adillaa waajibinnaasaa sala ikhwaanummaa irraa dhiiftee haraam tahuu nama haraam balleeyse haraam tahuu fi adillaa isaa qofa odoo maqaa ikhwaanaa hin baafneef. Nama waajibni Rabbi irraa hafe adillaa isaatii fi waajiba waan inni dhiisee qofa. Nama ikhwaana ta'e haraam inni dalagee fi aayata haraam irra qaceelchu qofa. Shari'aa Rabbii yoo jaalala diin Rabbii qabaattan dheebuun shari'aa Rabbii bal'isuudhaa yoo isinit jiraatte kanaan addeessuu hin dandeessanii je'eetiin gaafadhee dhabe. Hayyee maqaa kana baaftu malee aaran baatuuyi. Aadatti warri khuxubaa godhu masjida irraa guyyaa Rabbii jum'aarraa yoo waa himu nama waa balleesse kana guutuu bar maqaa baasaafiin oolu. Aayata waan haraam dalagame taakka adillaa isaa. Hayyee dirqama Rabbii taakka adillaa isaa. Khuxubaan guyyaa jum'aa himamaa oolu guutuun kana malee namni guyyaa Rabbii dogongoraa oola. Maqaa namaa baasan malee dogongoran sirreessitanii isin gaafii jettu. Gaafii hanga ammaatti deebisaa naan arkatin. Hayyee yoo akkas ta'e ilmi isaan feesisa arkeetiin jira siyaasa. Abbaa fedhe arrabsuu danda'an yoo bifaan amma je'e kanarraa maqan tanaaf akkana ta'a. Tatti aantu gaafiin deebisaan arkatin. Gaafiin deebisaan arkatin. Aniin kun Salafiyyaan ta'uu barbaada. Aayataan yoon itti dalage salafiyyaa ta'uun. Ikhwaana irraa hin fagaatuu fedha. Aayataan yoonin haraamummaa waan haraam irra qaceelchuu san irraa fagaadhe ikhwaana jalaa ba'uun naa himaa jeetiin dhabe. Hee kunneen gaafii deebisaan harkatin irraa irraan deebi'a gaafiin kun akka ifa namaa galu. Ani ikhwaana salafiyyaan ta'uu barbaadamma. Ta'uudhaaf aayataan ani isa dalaguu dhabuudhaaf salafiyyaa ta'uu dhabeef naaf himta. Niin ta'a. Aayataan ani irraa maquudhaan ikhwaana taheen naaf himta. Aayata Rabbii saniif ajajameetiin tawbadha. Aayataan yoon itti dalage salafa tahuun san naaf himta. Kalaama Rabbii kabajuudhaafin harkatti if kenna. Bifa akkanaatiin natti haasa'uu hin dandeessu. Biitti guutuun salafiyyaa taatee haa dhumtu. Maqaa jalaa hambiftanii amrun bimaaruufin naayuun an munkariin diin Rabbii bal'isuu hin dandeessanii isin. Waanjuu gaafii tana deebisaa itti hin arkanne gaafilee deebisaa hin arkatin mata duree juun ammaaf asuma dhaabna.